Danda'u mucattiin immoo dhuguma dhugaa qabdi yookaas immoo mudaa qabdi namni hundumti immoo wayyaaffatee fi mudaan dhabu namni kamiyyuu rakkina waan hundumaa obsanii jiraatu malee danda'anii jiraatu malee namnumti rakkina tokko dhabee hin jiru beektu. Kanaaf ammas taanaan bakka karoon duute bakka si'achi deebitee hin dhuftu garuu dhugaan ishee immoo hin tura malee numa ba'a firoota ishee maatii isheef jajjabinan jedha. Borumayyuu isin warra achi keessa jirtan warri hojii hojjettan jaalalli hin jira waan kam keessatti chaalenjii kam keessatti walitti bu'uun walitti muufachuun hin jira akka irraa of eeggannaan jedha. Namni koo amma mucaa'uun kaarroonii firoodha jettee lubbuu ishee dhabduyyuu mucaa'uun jiraachuu danda'a dhiisuu danda'a garuu isheen lubbuun ishee darbeera amma har'aatti bu'aa ofii ishee miitee jechuudha. Garuu har'a utuu obsitee yookaas immoo lubbuu isheen dhabne ta'ee mucaan kun dhugaan ishees ba'uu danda'a yookaas immoo bakka antanii argachuu dandeessi. Wanni nuti amma laa ishiin miidhuu ishii quban qabnu ko quban qabnu otoo ishiin miitee maa baqata maa dhokata. Jira beektaa namni tokko Amma laa deebi'ee wanta sissu fooqirraa lakufte jedhame malee ofiif of darbattee nama darbatee wanti beekame hin jiru waan ta'eef ishii too miidhee abaluun miidhee wanti jedhamu hin jiru. Nuti shakkiin keenya maa baqate micaan. Micattiin of hin darbattu 100% sababiin isaa. Itoo ishiin of darbattee inni hin jira waan ta'eef qabuu danda'a waan ta'eef. Lubbuu ishee oolchuu danda'a akka ishiin of hin darbanne wajjin hin jiru mana keessa waan ta'eef. Maal taanaan dhokate maa bade? Guddee maal jedhu beektaa yeroo isheen achi jirtu faa mana hin jiru jedhanidha kan isaan odeessan waa baay'ee odeessaa jiru. Maal eenyutu odeessa maal darge maal dhufanii gadi ba'anii hiriyoonni ishii kan haasaa jiranu mucaan nagaadha murtoo akkasii ofirratti murteessitee hin amannu wajjin nama sarpiraayiz goonee dhufne kaayyoo qabdii wajjin haasaa turre. Miira aarii hin qabdu. Maasii damee dhiifama wajjiniin gudde. So eega ofiisaayyuu mana hin jiraanne hin jiru jedhamaa mitiire. Eega hin jirre ta'ee waan akkanaati jedhee bahee waan sana dubbachuuyyuu mirga qaba ka. Miknaatum akka gocha isaan taane waan kana ofirraa dabarsuuf yookaan immoo isa ta'uu dhabu waan wayii ibsuu qaba ture malee dhokachuun isarra hin turre sila dhiifamallee naa godhaashi. Ituu mana hin jiru ta'ee dhokachuu hin dhokatu. Bata'amir hin dhokatu. Namni maa mana kee dhufe hin jedhamu kaa hiriyaasaati dhufte. Namni mana achitti ofiisaati miidhee inni qoratamaa qulqullina qabataanaan nagumaan ba'a. Akka seera biyya keenyaatti hin fakkaatin biisuun. Ashaaraadha ashaaraa keetu si baasa. Allaqe. Kanaafuu ani abalutu ishii miidhee of darbatte wanta jedhamu kana hin fudhadhu bata'amir. Itoo ishiin of darbatte maa dhokata namichi. Guddee isheenis of darbatte mucaa'uun rakkina qabaatte yookaas immoo bakka isheen ommiiti taanaan dhuguma madaa qabdi yookaas immoo dhuguma wanta boritti miidhama mucaana jaallatte mini jaalala keessatti baasee wayii fikriin gadheedha maal Rakkina kana caaluu dabarsiteetti dammee micaa'oon. Rakkina gurguddaa kana caaluu dabarsiteetti. Nama rakkina manaati rakkina jaalalaati. Malaali guddeen tokko meeminan dubbadha laali guddee. Asirratti haasa'amu hundi isaatu kijiba. Waa kara siitii haasa'us kijiba. Kara isaatiis kan haasa'u kijiba. Hundi isaatu kijiba. Biyyi kuni har'as taanaan boris taanaan wanni isin jala sarartanii beekuu qabdanu biyya heeraa fi seeraan bultuudha. Abbaa barbaadde ta'e dhalataa biyya kanaallee ta'e waa balleessitee jalaa ba'uu gonkuma hin dandeessu. Gonkuma jechuudha. Sigalee inni tikkeettii kutatee biyya galee jedhus kijiba. Ba'uu hin danda'u. Abaddan ba'uu hin danda'u. Maaliif namittiin isatti mana kireessite zimmeetteetti hin kireessitu. Waraqaa eenyummaa isaarraa fuuteet itti kireessiti. Namittiin sun qabamtee jirti. Nuti koo haasa'uyyuu nun barbaachisu kun waan seerri qabatee jiru. Seerri waan qulqulleeffatu qabaa. Dammoo iddoon muca'oon kun itti duute iddoo sakruutti ta'e gamoo guddaadha. Lafti sun lafa kaameeraan jiru. Keessaa falaan bakka sakruutti ta'edha. Sigalee ibin mucaan kun kan isiin of darbatte fooqirraa jedhamee jira miti. Sokkee rakkoon qabu. Gaafa achirraa isiin ofiisiitiin darbatameeyyuu kaameeraan alaayyuu kan fooqii sanaa odoon taane kaameeraan alaatuu si arga jechuudha. Naannaan sana kan jiru. Maaliif isinitti maatan jira? Iddoo gamoo guddaadha. Iddoo sakruutti ta'edha. Baahamuun hin danda'amu. Garuu namoonni keenya ani kan na aarsanuu warra kijiba asirra taa'ee
waan hin qulqulleeffanne odoo beeku warra waan biyyi kun seerrisii maal akka ta'e warra hin beekne warra haasa'uudha malee mucaan eessumattuu bahuu hin as keessaa gonkuma bahuu hin danda'u. Si kana jala sararaa beeka. Bilbilli isaa hin fuudhamaa. Kan namichi kun haa dhokatus haa dhiisus waan barbaade haa jedhu kan isa fiduu danda'u namittii sanii. Namittiin immoo qabamtee jirti. Namittiin gaafas si jammarii koo mucaan duu qabame iyyuu guddataa laalammaa biyya kanatti reeffa kan kaasu nama dhuunfaatii miti. Eessaayyuu kaasii namni dhuunfaa kaasuu hin danda'u harkaan illee tuquu hin danda'u. Qaama poolisiitti bilbilteetti dhufee reeffi kan ka'u. Reeffi gaafa ka'u wanti naannaa sanarra jiru wanti iddoo isin jiraattu sana keessa jiru iddoo isin itti ofirraa of darbite sana jiru hundi isaatu hin sakattaama hin fuudhamanii deemu ashaaraa kennanii gara mana isaaniitti deebi'u. Gaafa bilbilamanii waamamanu seera sanarratti hin dhiyaatu jechuudha. Mucaas yoo ta'e tarii fuudhamuu danda'a tarii fuudhamuu dhiisuu danda'a wanti nuti irraa beennu tokkollee hin jiru. Ammoo seerri har'uma kana qabee akka biyya keenyaa sana hin hidhu. Ni fuudhaa ashaaraa isaarraa ni fudhata gaafa si barbaanne akka argamtu odeeni gara mana isaatiitti isa deebisuu danda'a. Namittiin sun illee hin dhamtu neetiin jechuudha. Hin galtisiinis saatii muraasaaf ni turti ni qoratamti achii booda gaafa barbaaddamtetti ni dhufti. Hanga mucoon qoratamtee maaliin akka duute kaameraan naannaa sanaa sakattaamee kaameraa naannaa sanaa dhufee hiikee banee ilaalee eenyutu akka mucoo kana hube ofiif hubde moo isa tajjeese moo gaafa siin duutu namni bira jira. Kana hunda isaa erga fattasheen booda warreen shakkamtoonni ni dhiyaatu. Dhufanii hirmaatu jechuudha. Soo kanaaf iyyuu nuti irraa haasa'uu iyyuu nu barbaachisu garuu ani kan na aarsu namoota kijibanudha. Yeroo hunda gaafa ijoolleen keenya duute haqa isaanii awwaaluudhaaf warra walii gadi fiigu warra kijiba waan seera biyya kanaa maal akka jedhu warra hin beekne warra kunoo soqolateetuma fiigutti na aarsa malee ani akka seerri jirullee nan beekaa iddoo mucoon itti duute iddoo sakuritti ta'edha waan ta'eef haasa'uu iyyuu nu barbaachisu jedha mataatti dhiphachuu hin qabnu kan mataa nu dhibbisu. Shamarran keenya hanga yoomitti dhiiraaf jennee of ajjeesna. Hanga yoomitti dhiirri nu goyyoomsa. Hanga yoomitti dhiira jaallachuu waanuma jiru jaallattee ni gootaaf ofii keetiifis ofitti yaaduu qabda bara. Akkuma jaalalli jiru jibbi jira. Gimmaasha isa gargaarte ayyaa isa gargaaru malee hin jiraaddu isaaf waa godhu malee hin jiraadhu nan jaalladhaa mucaa kana maallaqaan ofitti qabuun qaba yoo kan jettu ta'e gimmaasha illee isa gargaarte gimmaasha irree ol kaachuu qabda. Har'aati qulqulleessitee isa gargaartee gaafa inni si dhiisee deemu gaafa ofii keetii harka qullaatti haftee jechuun aan akka kootti of hin ajjeesu garuu immoo shamarran keenya of ajjeesuu dandeessa sababni isaa maallaqa siitti namne isaaf isatti namne sii galee garuu silaa maal yaaduu qabu akka hojjetanii maallaqa isaanii sana fidanuu yaaduu qaban. Mucaan tun daa'ima maallaqa waggaa furiituu mucaan kun kanas haa ta'u sanas haa ta'u kan duraas haa ta'u odoo nyaate iyyuu odoo badee iyyuu odoo maallaqni siisuun badee maallaqa sana akka fiduu dandeessu ofitti himuu qabdii turte. Hiriyoonni hundi siituu na bira turte isiin of ajjeesuudhaaf karoora hin qabdu warri jedhan kun kijibdoota. Gaafa isiin jaalalaan hubamtee namni tokko dhiirri tokko isiitti siqee isii jaallatee isii hubee gaafa irraa garagalu maaf gadi teechanii hin gorsine maaf hin gorsine akka dhiirri biraa jiru maaliif ittiin himu. Mucoon kun ikko har'a mucaa kanaa jaallattu malee yoona keessaan meeqni akkasii sossobu beektanii isin meeqa akkasii janajjanu beektanii hin beektanu jechuudha. Sana itti himtanii silaa gorsuu ni qabdanii ture malee har'aa asirra dhuftanii isiin karoora akkasii hin qabdu maalii hin qabdu maal fayyada siicha erga isiin duute qabaattee qabaachuu baattee wanni dhufu tokko hin jiru. Odoo dura gorsitanii odoo dura akkasiin taragaaggoftee manuma xalabaasii keessayyuu teessee hojjettu odoo achitti suphitanii raattanii silaa kun duuchi hin dhufu. Har'a garuu imimmaan naachaa bochuu jechuudha asirra teessanii imimmaan naachaan jedhaan amma warra bo'u kanaan jaalala odoo hin taane gammachuu bo'aa jirtanii baga duute. Siigalee gariin keessan gammachuutu isin bochisaa jira. Tarii kan mucaa kanattis dhiyaattanu ofirkaa isirkaa baasnee jirraa isiin deemtee jirti anatu tafasa jedhus bo'uu dandeessani malee kun jaalala miti. Erga jaalala sii qabaattanii dura mucoo kana miira keessaa baasuu qabdanii ture. Dura abshir jechuu ni qabdanii ture. Dura akka jireenyi biraa jiru itti himuu ni qabdanii ture. Akka dhiira sadii afuraa jaallattu haagatanu sadan isaaniitu kan biraalleen akka jiru itti himuu qabdanii ture silaa jechuudha. Ammalleen taanaan dhiiraaf jettanii of hin ajjeesina. Garuu lakki dhiira kana dhabee jiraachuu hin danda'u immoo yoo jettanii mangaduun carqee argillee sinii jedha. Daandii karaa duddirnaan koo siniif haa godhu deemaanii of ajjeesaa rakkoon tokkollee hin jiru karoora biyyaa baataniif dagattanii of ajjeesaa ooltanii bultan wanni nu galchu hin jiru. Ani kanan jedha guddata.
yaada koo goolabeen jira. Miyuutirra jira guddeen miyuutirra hin Okay, qabu. namoonni yaada qabdan dubbadhaa gaa. Na yaadni dhumu. Yee guddee aankoo achumaan hin xumuraa qoyi wabiin akka isheen jette sirriidha. Wabii waan sirrii jette tokko durbisi dhiiraaf jettee of ajjeesuu hin qabdu. Dhiiraafis akkuma jiru durbaafis baay'ee jira beektaa. Garuu shamarran keenya ani fakkeenyaaf obbolaas nan qaba obboleessa dhiiraas nan qaba obboleettii durbaas nan qaba maaliif beektu durbi kan biraas akkuma jirtu dhiirri kan biraas jira abdii keessan hin kutina waan xiqqoo irratti baasee wayii sammuun durbaa kan fuudhamu waan xiqqootti haamileen isaanii siin caba beektaa. Isaan immoo isheema waanuma daqiiqaa tokko irra darbamee eger jaalalaan xumuramu yookaas immoo kana filatu garuu amma kanatti ammas dhuguma kanan isiniin jedhu waan akkasiif jettanii adaraa keessan lubbuu keessan hin dhabina. Dammoo ammas immoo anis firoo irratti dubbachuu yookaas immoo mucaa sana irratti dubbachuu qabuuf hin dhufe osoo hin taane ani amma fakkeenyaaf firoos ta'ee ishees ta'ee hin beeku garuu dhugaan jiru immoo akkuma wabiin jette sekuriitiin hin jira fooqii salgaffaa jechuun baay'ee sekuriitiin kan hidhamee jirudha waan ta'eef iyyuu dhugaansaa nama bira ture kaameraan hin jira wanti hundumtuu hin jira waan ta'eef dhugaan mucaa kanaa nuyi asirraa haasa'uun nu barbaachisu numa ba'a jechuudha. Maa baqateedha mukkoo ana mala maa baqateedha. Mucaan kun kan inni baqate tarii dubbiin waan meeqa ta'uu danda'a laa mucaanis naasuu yookaas immoo dhuguma gocha ana keessaa qabaa baqate ta'uu danda'a. Waan meeqatu jira garuu boodee asis dhaqu achis dhaqu mucaan dhuguma kana keessatti tikeetti biyya kutate gala no hin galu mucaan garuu immoo dhuguma immoo achi jira eeyyee jiraachuu danda'a qabamuus danda'a hojiinsa inuma isa qabsiisaa jechuudha keessa dhuguma kana keessaa qaba taanaan dhugaan mucaa kanaa ba'uuf mucaan numa qabamaa jechuudha garuu keessaan qabu taanaan immoo ammas mucaan numa mul'ata garuu kallattiimaan haqasaa hin argataa innis jechuudha. Dhuguma kan nama shakkisiisu guddeen akkuma ati jette immoo maaliif tokko intini isaa mana isaa qollofee achii baqata kan jedhu dhuguma nama hundaa keessa bu'ee yaadni kun nama itti yaachisa beektaa. Kanaaf karaa koo akkasiin jedhaa ammallee hundumti keessanii waan daqiiqaa 5 yookaas immoo waan sa'aatii tokko aarii meeqaa seexanni waan baay'ee raawwatti waan ta'eef ofitti aartanii murtoo akkasiin fudhatinaan siniin jedhaa. Galatoomaa xumuree yaada koo. Anamma namootaaf gaaffii akka ta'u anan barbaadan mallee eegaa harki isaa qulqulluu ta'ee eegauma harka keessan qabaanne inda'um qaama seeraatti seemee akka inni dhugaansaas dhugaanshiis mul'atu akka ofii ishiitii hommiite yoo hommiitee jiraatte gochuu qaba malee maa balbala cufatee baqata. Sii galee? Guddataa mucaan kun akka baqachaa jiru namni ragaa harkaa qabu jira. Dubaayin keessatti namni tokko wanjala godhee bahuu hin danda'u. Moo dhufee gasatti deebi'aa deddeebisu. Balbala cufatee sokkee hin jiru jedhame ko balballi cabeeti. Namni jedhe sosoba kijibuu danda'a ka guddataa bara akka barbaadanii seeti biyya kanaa. Dhaqamee balballi cabee poolisiin sakatteetiin mucaan hin jiru dhokatee jira. Ishii cufatee uf darbate ka guddee kan cufatee uf darbate bara ishiidha keechin cufattee uf darbatte gurbaan ikkoo yeroodhaaf ashaaraa laatee jira jedhanii maal taatanii. As keessatti ikkoo nama ajjeesaniiti miti gizee namni sun wal ajjeesuu gaafa laalte ikkoo ashaaraan ija keetii irratti ba'a bara biyya kana keessatti. Itoon ashaaraa ta'e maa namitti qabamtee namitti maa qabamtee baane namichi akka hojjetee jira. Naannoo san guutummaa sanitti namni tokko miidhe tanas biratti atillee warri naannoo kee jiru irra hin qabamu. Yeroodhaaf jechuudha. Mucaan qabamee jiru obboleettii dhiisiti. Maali waan qabamee jiru. As keessa arga bahuun jiraatatti immoo Oromoon mee barbaada. Ba'uunsaa wanti hin beekamne wanti ba'uunsaa wanti mirkanaa'e tokko hin jiru garuu mucaan hin qabamne. Laala amma kijibaa asirra deemu guddataa kaleessa maal jettu seete Oromoon kiisii keessa harka naqatee deema akkanatti kaameeraadhaan argine akkana taanee maali jedhu wanni akkasii kijiba wanni biyya kanaa seera wal qabatee deema malee akka barbaadan akka Itoophiyaa kan arruma fuudhanii kan callee irree nama gatuu hin danda'an beekte. Ashaaraa sirraa fuudhu yaada sirraa fuudhu bakka siyaamnetti koottu jedhuuni ID isaati kan ittiin qabamu mucaan kun hatta waraqata mana baankiitiin qabamuu danda'a namni tokko IDdhaan qabaan jechuudha. Niitiin sun immoo paaspoorta isaa yookaan IDdhaan kan isheen itti kireessitu mana sana. Beektee tarii mucaan kun dirqama dhufee sirriitti gastii irratti deddeebisuu dhiisuu danda'a. Oromoo immoo beekta dhaqxee nama jalatti boochii suuraa mucattii jalatti gadhiisu komantii jalatti isaaf cufachuu danda'a. Sarrabbitu beeka beektee obsinee eeguu qabna malee
Asiinuu oomaan iyyuu galuu hin danda'u kan Itoophiyaas keessaa beektu Itoophiyaa kutee galuu miti. Oomaan biyya lafa tanaa jechuudha. Galuu hin danda'u daangaa darbe. Inni wabiin dura nu mirkaneessite ittisa maaliifi namni kuni waraqaa eenyummaa qaba biyya sana keessa namni mana kiraa kireeffatu biyya Itoophiyaatti waraqaa eenyummaa ammala wilii gooteeti waraqaan kee koppii godhameeti waraqaa eenyummaa kee qofa utuu hin ta'in maannoo naashinaal ayidiin keellee koppii godhameetiin wilii goota attee jechuudha gandatti wayii kafla godinatti. Namichi biyya sana keessa jiraatus ayidii malee mana kireeffatu malee zim jedheetuma dallaa miti horii miti zim jedhee ol lammee taa'ee yaadu. Isheen itti kireessite namicha wanti isaan kennite abaluu itti eenyummaa qabdi wilii qabdi waan ta'eef inni haata ni rakkoon qabu. Biyya kamillee yoo dhaqee qabamee deebuu danda'a. Wanti inni ta'u hin jiru. Riippoorti immoo godhame taanaani biyya sana keessa bahuu hin danda'u. Geen baqachuu maaltu barbaachiseedha. Haqa ishee akka bahu gargaaruu qabaadha. Anamma akka nagaa jirutti anamma nagaraa jira akkuma sin information funaattan sinan funaana. Amma ammaatti lafa inni jiru hin beekamu needha. Siigalee. Hiriyaasaati maali yoo gadde maa rakkoo qaba duuni ishee nama gammachiisu namni boo'aa jira taa'ee. Guddataa biyya keenyatti namni konkolaataadhaan nama yoo dha'e beektaa biyya keenya keessatti konkolaataadhaan yoo nama rukutanii biyyuma keenya keessa sannan dhokatan nama feeriin baheetoo jechuudha. Maaliif yeroodhaaf du'uu danda'a waan ta'eef garuu immoo deemee harka laattata harka seeratitti jechuudha. Kanaaf Oromoon asirraa fiigduu maqaallee balleechuu taatee maqaan talaallee amma kaleessaa mana masii keessatti mucaan ifaa jedhamus ka'ee jira. Tanaan dura mucattiin tun aarii qabdi qullaa baananii qabnee deebisnee gorsinee jedhee mucaan dubbii laate. Qullaa laa qabdi jedhee ifaan qullaa inni seeratti nuu dhiyaachuu qaba. Kun Oromoon kana kan ishiin deemtu hirkusii jechuudha. Malee dhibbaan dhibbatti namni deemee mucaa kana riippoorti godhe jiru amma asumarra gastumarratti ol fiiga malee hundumtuu jechuudha. Tarii gochuu danda'u tarii gochuu dhiisuu danda'u. Warri reeffa kaasisuun immoo bakka sanitti waan godhan isaan akka seeratti deemu beekte. Garuu maqaan tala duutellee balleessaa jiru kar tokkoon beekte. Viidiyoo dhufajjeeste viidiyoo qabdi jedhe ifaan kan jedhe qullaa baate mucattiin aartee tanaan dura ol deebisne gorsaan ture yeroo meeqaa itti dadawwalee too'i jedhe. Garuu anarra ijoolleen tun itti dhiyaatteen tala tana waa'een tala tanaan beekne kaleecha wajjin haasofne kalee galgala akkasumas jettee kalee hundumtuu kanumaa haasa'a iskiriishuutu godhatanii jechuudha. Kanaaf mucaan kunillee amma harka mucattii tanaa osoo namumtuu iyyuu itti murteessuu baatetii seera jalaa bahuu hin danda'u. Biyya kanatti namni wanjala kan gochuu sodaatuu fi seeratu nama gaafata waan ta'eef karaa kamiinuu qotee boolla seenuu hin danda'u. Oromoon immoo maqaa nama balleessuun holola addaa amma kana uteela keessa faa jira jechuun dhagaye immoo amma dhokatee uteelli sun kaameeraan qabu ayidiidhaan jira bar mucaan kun bakka barbaade qofformee fuudhama bar sa'a 24 keessatti wanta akkas jedhamu tokko illee hin jiru. Kanaaf mucattii duute waaqayyoo jannataa galchuu hin beeku waan Oromoo tanaa dhugaa qaba. Oromoon asumarraa fiigdi malee odoo baasanii dhugaa ijoollee hedduuf baasu. Amma dhiifamallee naa godhaati guddee wanti jiru amma seeraa fi seera harka duwwaadha. Seeraa fi seera harka duwwaa wanni jiru kun immoo gaafa wantichi kun achi qulqullaa'ee namni qaamni maatii mucayyoo kanaatti dhiyaatus ta'e qaamni gama isaattis dhiyaatu ta'e dirqama seeraa biyya saniitiin hordofee adda baafatee uummata kana burjaajessuu irraa bilisa kan ta'e gaafa nama baasanidha. Namnillee oduuf odeeffannoo namaatirraa bilisa ta'e kan jiraatu tokkoffaan kanaadha. Kanaafuu uummanni waan hin taane irratti wal mormuu ebelus akkas godhee ebelu akkana godhee irraa bilisa ta'e seeraa fi seera irratti hundaa'ee hordoffiin immoo qaama mucayyoo kanaatti dhiyaaturraa ta'ee hordoffiin kun hordofamee qaama seera biyya saniitirraa akka bilisa ta'u kan namni barbaadu jechuudha akka gama kootiitti sanarraa kan hafe waaqayyo immoo mirga qulqulloota isheedhaa bumaatiifis jajjabina nawaa waaqayyo immoo dhugaa ishee akka barbaadu tsalotii godhaa fi hundumti keessanuu gama biraatiin immoo miidiyaan kun dhugaa namaa awwaaluurraan kan ka'e dhugaa namaa baasa jettanillee ittiin hin amaninaadha akka kootti kanaaf jabaadha waaqayyo dhugaa ishee baasuun jedha yeroo gaarii qabaadha. Amma gaaffii an biraa immoo mucattiin kun dur achi isa bira hin jiraattu silaayi lafatti xoofa jirtu dhabdeetiin achitti mana isaatti filattee of darbatti ittiin addu. Aboo dubbadhu.
Ayyeeshi guddee hunda keessaniif nagaa naa ta'u. Waaqayyo obboleettii keenya lubbuu ishee amaaru jecha yaada gooftochuu barbaadetanii yaadni ati kaastes sirriidha. Hundi keessan yaada isinitti fakkaate haasaa turtanii. Miidiyaan keenya immoo rakkoo tokko qabaachuun akka nama tokkotti wanta ni hubadhu. Yeroo baay'ee Oromoon keenya gaafa ajandaan tokko wanti barbaadamu wayii ajandaan dhugaansaa barbaadamu wayii gaafa dhufu ajandaa sana dhoksuuf Oromoomatu achi Oromooma gidduutti bahee ajandaa sana faala. Nuyi barri nuti keessa jirru bara Oromoon foon walii cuffatee dhiiga walii immoo abbuuqqatee ittiin sooratee jiraatu keessa jirra. Bara akkasii keessa jirra. Kan nu nyaachaa jirus Oromoo, kan nyaatamaa jirus Oromoo, kan deebee dhugaa mucaallee waaqa sodaachuu dadhabee kan dhugaa mucaa akka inni dhokatu godhurree Oromoo. Ana kan baay'ee na gaddisiisu kana. Waa'ee taatee mucaa kana irratti raawwate jechuun taatee ta'e kana amma dhageenya immoo miidiyaa irratti arginee sana ta'e kana ta'e akkatu ta'e jennee odeeffannuma miidiyaa irraa funaannanne irra dhaabbannee gaafa haasonu wanti dhugaa nutti fakkaatu jira wanti immoo soba nutti fakkaatu jira kana gidduutti wal burjaajessuun immoo maal nutti fidaa deema dhugaa mucaa kanaa dhoksine akka dhugaa mucaa kanaa hin argamne akka mucaan kun ganaan deebitu wanti hundi keenya beekuu qabnu mucaa kana deebisuuf otoo hin taane lubbuu isheetti deebisuuf otoo hin taane lubbuun ishee takkaa baate dhugaa isheerree argine mucaan kunis balleessaa yoo qabaate balleessaa itti gaafatamuu qabaadha kan nuyi barbaadaa jiru. Yaa sabaa akkasiin hubachuu qabdase. Balleessaa qabataanaan mucaa kana irratti dhuguma harki mucaa dargaggeessa kana daba irratti hojjetee jira taanaan seeraan gaafatamuu qaba. Gochi ta'e taateen ta'e akkan dhala waan baay'ee jira miidiyaa kanarra waan fudhannee waan dhiisnu dhabne nuyi. Gariin ofishee of ajjeesteedha, ofishee of darbatteedha. Gariin isatu darbateedha waa beekatu jira. Taateen ta'e garuu dhugumaan inni amma jedhama. Ani amma mataa kootti wanta nutti of amansiise qaba. Mucaan kun tokko mana ishee keessatti otoo hin taane mana yeroo baay'ee keessa jiraattu otoo hin taane mana mucaa kanaatti deemteetu kan isheen fooqii kanarraatti of darbattes inni darbates haa jedhamu. Inni galee sababni ta'e wayii sababni nuti hin beekne kan Waaqayyo keessa namaa inni beeku kan argu kan aniif isin immoo hin beekne sababni wayii mucaa kanarra ishee geesse murtoo kanarra ofishee sofaa darbattu gurbaan kun isaa darbattu sababni wayii garuu jira. Eessatti immoo ta'e gaafa jette gaafa gara mana isaa deemtu nagaa deemte taanaan erga mana isaa deemte sababbiin kun kan inni uumame erga mana isaa deemte. Akkasitti nuuf amansiisan. Erga mana isaa deemte taanaan mucaan kun akka keessaa harka qabu 100% ta'uu baatu persentii 80-90 na shakkisiisa akkan amanus na goosisa. Mucaan kun akka harka keessaa qabu. Tokko propagaandaa dhugaa mucaa kanaa haaluuf immoo mucaan kun ajandaa qopheeffachuu danda'a. Ammas kan isin beekuu qabdan ajandaa soba natti fakkaatu keessaatii wantani akka kotti amanu akkuma ijoollee nama kaasaa turanii biyya galeeraa kan jedhamu kun akka mucaan kun achi keessan barbaadamneef propagaandaa sobaan dhugaa mucaa kana akka dhokatuuf namni kunis akka hin barbaadamnee fi biyya galeeraa kan jedhamu afarfattu deebanii. Biyya galeeraa inni jedhamu sababa kana. Mucaan kun biyyas yoo dhufe Oromoo miliyoona 60 jira. Mucaa kana kunoo suura isaa argine lafa barbaade biyya barbaade yoo jiraatu eessattuu mucaan kun seera jalaatiin bu'u. Eessattuu taanaan jecha yoonni ba'anatti fakkaate isa achiin hin beeku. Isa achiin hin beeku malee Itoophiyaa keessa dhufee maal eessa baqatee eessatti jiraata? Yoo dhugumaa keessaa qabate waaqtuu isan dhiisu dabarsee kennaa Waaqayyoyyuu. An kanuma jechuun barbaada gorsa akka obbolaan koof namni 49 asirra jirtan ijoolleen keenya. An obboleessa keessan tiruu keessan nama yoomillee waan gaarii isin yaadu. Yoo isin qabaattan yoo isin jiraattan yoo isin iddoo guddaa keessanii nama isiniif gammadu'an. Adaraa Waaqayyo adaraa lafaa kanan isinitti himu jireenya keessan jijjiiruuf kan isin manaa baatan jijjiiramuuf baatanii lubbuu keessan hin dhabina. Kanarraa biyyaa yumbayinaa kota biyya keessan keessatti yoomaa jiraadhan duuka. Of ajjeestu taanaan biyyaa yumbayinaa. Erga achi dhaxxanii of jiraachisuuf baatanii jireenya fooyya'aa jiraanna jettanii manaa baatanii gaafa lubbuu keessanitti murteeffattan ani wanta isiniin jedhuun qabu. Kun dogoggora cimaa. Waan barbaades haa ta'u karaa barbaades namaanis walaba. Dhagaamaa irra sagaleen ku guddee.
jira sagaleen kiyya. Waan barbaadne haa ta'u ijoolleen keenya of tasgabbeessaa yaada akkasii murtoo akkasii adaraa waaqayyo namni kamiyyuu akka murtoo akkasii ofirratti fudhatu ani kabajaan hin barbaadu. Kanaafan isin gorsuu barbaada isin jechuu barbaada oolmaa gaarii qabadhaa yaadni koo kanuma. Yoo wanta ni dogoggoree jiraate dhiifama naa godhaa. Dhugaa dubbachuu miira keessa galee erga edaa jechuun nyaachuufillee nyaanni amma nutti hadhaa'utti ga'e. Oromoon gaafa akkasitti obboleettiin qabu obboleessan qabu gaafa akkatti darbu yoo darbates maa darbata obboleettisa. Akkamitti darbata akkamitti gara jabaata namni akkamitti waan dubbannu yuudhaan nama dhabsiisa baay'ee ofitti nu qaaneessitu jechuun nameenyummaa koo akkan jibbuna gootan nameenyummaa koo nama ta'e namni akkamitti amma kanaa garaa namatti jabaata. Kanuma siin jedhaa guddee koo shigalata himatillee dhugaa mucaa kana rabbi nuufaan baasu siin jedhaa hunda keessan. Ayyee guddee laale isa amma duratti mucoon kun yoo fajjeessu barbaadu maaliif mana isaarratti yoo fajjeeste isa jetteeti ani wabii kana dubbachaa jiru akka mucaan kun seera jalaan baane jala sarareetti dubbachaa jira malee isii tokko darbate isii tokko fajjeesse jedhaallee hin jiru. Sababni isaa odoo mucoon kun akkuma isiitii koo fajjeeste sababa qabdi. Sababa tokko malee lafa kaasee of ajjeessu. Sigalee sababa sanaaf immoo eenyutu ta'e isa. Mucoon kun sababa isaatiin isa ofaafu waan barbaadde ofaafuudha. Akka sababa isaatiin of ajjeessu nutti argisiisuudhaaf jetteeti kan isii mana isaa tuudhatte jechuudha. Sababa isaa akka ta'e abbaan barbaade waan barbaade isii akka barbaadetti isii balleessu sababni sababa gurbaa kanaati. Ani kanan isin jala sararee isinitti himuu barbaadu seera biyya seerri nuuf jedheetii miti Oromoo. Seerri biyya kanaa nuuf jedhee siif jedheetii miti kan inni hojjetu yookiin mucoo kanaaf jedheetii miti ofii isaati seera biyya kanaa kabachiisuudhaaf malee isiniif jedhee gurbaa kanaa jedhee yookiin isii qulqulleessuudhaaf jedheetii miti kan inni hojjetu. Seera biyya isaa dirqama kabachiisaa dirqama mucaan kun jalaan bahu. Garuu mucoon kun inni ajjeesne maaliif ajjeesne? Isa jedhu gurbaan akka sababa ta'e beeku. Sigalee ofiisiitiif of ajjeestullee inni ajjeesuu baatullee. Ammoo isa mucaan dhokkatee minaamina jedhanu kana dhokkatullee akka jalaan baane isinitti maatan jira Oromoo. Dhokkatee minaamina hin jedhina. Dhokkatamee bahuun hin danda'amuun isiniin jalaa jira bara. Har'a guddataa bilingiin ani galu irratti ni dhufta taanaani sikuritii jira daka jechuudha. Sigalee kookii 15 gali, 16 gali, 20 gali, 11 gali sikuritii jira. Gaaf jalqaba mucoon kun saamiitii yoo ta'anii akka seera kanaatti akka seera biyya kanaatti saamiitiin tokko waraqaa waliin qabaachuu qaban. Jarri kun waraqaa waliin yoo haadhabanu gaafa mana sana kireeffatu nama miidhagee akka galu galmeessisee fiigaa kun kan galu. Sigalee firri isaan dubbisuu dhufu firri gaafa isaan dubbisuu dhufu fooqii meeqaffaarraa akka dhaqan fooqii meeqaffaarra akka deeman guddataa nama mana koona dubbisuu dhufa taana fooqii meeqaffaarra akka hin galu eenyuun dubbisuu barbaada. Dakatti sikuritii jira galmeessisteeti kan itti sikuritii sana bira dabartee na bira dhuftee na dubbisuu dandeessu. Zaa jettee zimmi jettee furufaa kaatee akka ol seenuu dandeessu. Sigalee mucoon kun gaafa gurbaa kana bira dhuftulleen yoo dura waliin galmaanii jiraatan essay waliinuu galmaanii jiran rakkoon tokko hin jiru. Yoo akkuma keessummaatti yeroo hunda dhuftee fira fakkaatanii walitti dhufanii sistemaan jiraachuu dhaadanii akkasitti jiraatu taanaan gaafa dhuftu sanayyuu sakuritii irratti galmoofteeti kan isiin ol dabartu. Sigalee daka jira sakuritiin. Anamma bilingii irratti hanga fooqii 13 irratti galaniiti. Keessummaan gaafa mana keenya dhufu dakatti maqaa isaa galmeesse eenyuun bira akka dhufu fooqii meeqaffaarra akka dhufu galmeesseeti kan inni darbeeru malee zimmi jedhee za'u jedhee dhufee nu bira seenuu jechuudha. Kanaafiyyuu seerri biyya kanaa isiniif jedhee yookiin nuuf jedhee miti kan inni hojjetu nuti waa'ee mucoo ana tokkotti mucoo of ajjeesne yookiin mucoo of ajjeesse jechuu goonku kan danda'u bira hin jiru. Mucoon kun ofiisiitiif illee of balleessitu sababa isaa himattee jirti kun afaaniin dubbachuullee baattu
Mana siitii baatee dhattee achitti nutti argisiiftee jirti. Sababni koo isa kanaadhaa siniin jettee jirti. Isa kanammoo iyyuu kan fixachuu danda'u Oromoodha. Sinii galee so'aan akkanatti hin beeka. Akkas. Guddiidha sagaleen koo. Jiraatti fufi lolo. Ayyee ulfaadhaa hundi keessanuu yaadni isin kennaa turtan hundi keessanuu yaada gaariidha. Ani waan badaallee dubbadhu hin jiru. Akkuma argitan hundi keessanuu guyyaa kaleessatirraa jalqabnee haga har'aa namoonni dhugaa mucaa kanaa barbaaduu fi namoonni immoo ajandaadhaafis illee barbaadu parsantiin waluma qixaadha. Dhuguma namni haqa mucaa kanaa barbaadu keessumattuu warroonni nuti hiriyoota isheetii hittisiinna jettanii akkuma duras dubbatamee waggootan dura rakkoolee ishiin dabarsite sagalee ishee yeroo sassinitti qabde har'a gadi baastanii sooshaal miidiyaa keessan irratti maxxansaa jirtanii akka waan isheen kaleessa boo'aa sagalee isiniif qabdee fakkeessitanii gadi baastanii sagaleewwan akkasii kana maxxansaa jirtanii otoo of eeddanii gaariidha. Maaliif ibiddi har'a mana mucaa kanaa seene boru mana kee seenuu danda'a. Hundi keenya iyyuu biyya hambaa jira. Wanta nu muddatu hin beeknu. Har'a har'amni koo jiidha dha'aasaan jira. Boru akkuma mucaa kanaa arrabni koo goggogee taa'uu danda'a. Kanaaf otoo of eegganne waan akkasii kanarra ittaansee warroonni ganda jala ooftanii akkasumas dhugaa muciyyoo teenya barbaaddannaa kan ajjeese mucaa ganda kanaatii immoo mucaan ganda keenyaa gandi kun irra dubbachuun qaban jedhanii garuma kamiiniyyuu mucaas ta'e miciyyoos ta'e ganda jala gashaa jirtanis dhuguma yoo uumaa keessan sodaattan waan akkasii kana keessa ba'a. Mucaan kunis gandi inni bakka isa buufatee gochaalee akkanaa kana akka godhu isatti ajajin jiru yoo dhugumayyuu ta'ee jechaadha wanti kun yoo dhugumayyuu ta'e. Maaliif mucaan kun amma dura ni beektanii hundi keessan ni beektan fakkeenya namni isa beeku booniin ni beekti. Amma dura olii waloo kan jedhamu faan biyyarraa fidee 450 kaffalchiisee biyya kana fidee taatee isaan irratti raawwatame oliin lubbuu kun jiraachuun barbaada jedhee gara biyyaallee akka gale ni beektanii. So yookaan dhugaa ijoollee kanaafaatillee baasisuu danda'a waan isa hin beekamu. Anammas yoon kana dubbachaa jiru mucaa kanatu miciyoo tana darbate siniin jechuu barbaadee miti. Sinii galee miciyoon tunis of ajjeeste siniin jechuu hin danda'u. Maaliif ija kootiin hin argine viidiyoo si ergina naan jedhanii viidiyoon hargesin jiru boqatte naan jedhanii natti himanii ana obseen biyyatti kan wal beennu waggoota 3 dura wajjin kan biyya kanallee dhufne 2023 jechaadha. Nama fedhee keessa walii beenu jechaadha. Kanaaf warroonni osoo hin beekin waan akka beektanii waan tokko keessa seentanii bukeessitan uumaa keessan sodaadha please. Ibiddi dhiigni mucaa kanaa har'a dhangalee boru kee dhangala'uu danda'a waan ta'eef of eeggannoodhaan dhuguma namni dhugaa mucaa kanaa barbaadan yoo jiraattan keessumattuu biyya Dubaay keessa warri jirtanii mucaan kan isin marartee dhugaa ishee barbaaddanii miti keessumattuu warri ID qabdan yookaan waraqaa qabdan deemtanii waan tokko karoora qabsiisuu dandeechan. Mucaan kun jira biyyaa ba'ee Dubaay keessa jira Dubaay keessa hin jiru maal argite? Isuma nama mana sitti taasise kana tokko deemee mana biraatti ajandaa godhe mucaan otoo nama sitti hin jiru biyyaa ba'ee jedhee dubbadhee mana biraatti dhaqee hin jiru mucaan biyyaa ba'ee jedhanii haasaa akkuma waan ragaa qabanii jechaadha. Mucaan kun biyyaa ba'uu fi biyyaa ba'ee dhiisuusaa waan ani beeku hin jiru waan beektan hin jiru beeka yoo jette immoo mucaa kan hordofaa jirtaa? Haala kamiin hordofaa jirtan dhugaa jirtan fiddanii dhuftanii dubbachuudha jechaadha. Kan kanarraa nafee har'a eenyutu warroonni hiriyaa miciyoo tanaatii hiriyaa obseetii fira obseetii hintala ganda kootitii warroonni jettanii warroonni wal beenu tokkon keenya warroonni haidis qabdanii hoggoota ol warroonni wal beektanii eenyutu dhugaa muciyoo kanaa hordofaa jira. Anatu hordofaa jira kan jettan dhuguma isin hiriyaa mucaa kanaatii dhuguma immoo isin nama dhiiga mucaa kanaa barbaadudha jechuudha. Kan kanarraa nafee tokkon keenya parsantii 85 ol akkuma wal beenu amma durallee warra haqa namaa balleessuu deemtanii jechaadha. Keessumattuu ani hin beektan tokkon keessa sinan beeka wal beenna hundi keenya waggoota 2 dura 2024 dhiiga qabbanee osoo dhugaa ishee argachuudhaaf deemnu hirra geenye warrootumti ganda keenyaa maalidha jettan akkaataa itti haqni mucaa sanaa akka hin baane nurkaa deebistan ni beektanii kana isiniin jedhee maqaa keessan dha'uu isiniin barbaachisu tokkon keessan obbeenna kanaaf ganda jala mucaa sin gashina miciyyoo sin gashina haqa mucaa barbaada
Even ani muciyo kana nan beeka yookaan hiriyaa tiyya taateef osoo hin taane kana dhugaa ishee barbaada jiru nama waan taateef Oromoo duwwaa yoo ta'u nama waan taateef namummaa waan qabuuf boru anarrallee qaqqabuu danda'a mana hambaan jira waan ta'eef kanumaan isiin jedhaa yoon dogonkore moo na of kalchaa ulfaadha. Nagaan isiniif haa ta'u akkam bultan hundumti keessanuu nagaadhaa guddee. Nagaadha boonii baga nagaan dhuftan itti fufaa. Noora. Baga nagaan nu eegdanii haasaa maartu natti fakkaata waama isheerraa. Hawwiin yaada bareedaa kaastee haasaa turte waa'ee hiriyoota ishee jettirraan jalqaba. Hiriyoonni ishii faana kaleessa gaafa isheen maallaqa qabdu gaafa isheen kaampaanii irraa kaansileeshinii fudhattee baatu gaafa isheen hojjettu mindaa gaariidhaan gaafa isheen hojjetaa turte wajjiniin caffaraa turanii aayifoonii gaafa isheen birrii basabbastee bittu gaafa isheen birrii ishee ashiifachi facaastu gaafa isheen jireenya ishee bittinneessitu namni dhaabadhu ittiin jedhen jiru waliin maraataa turani. Galee hiriyaa jechuun kafanadha. Otoo beekanii gaafuma isheen jireenya ishee duraa farsitee deemuu barbaaddu itti dhiyoo jiru godhaani. Ana dabalatee kun obbooneen Wallaggaa mucayyoon jedhamtu jirti. Baay'ee walitti dhiyaannas nama jedhanii miidiyaa irratti ishee beekutu hin taane qaamaan nama wal beeku yaadas wajjin nyaanneerraa wajjin dhunneerra. Ittis hin eegursineerra. Jireenya kee duraasii wayyaa dhiisii. Even gurbaa kana ani dheengadda kaleessa malee dheengadda irra deebi'ee gorsaan ture irraa fagaadhuudhi. Wanti isaan amma haasa'anii fi wanti isheen itti of balleessite keessiin sun wal argachuu dhiisuu danda'a. Mucayyoon kun haqa qabdi mucaa kanarraa. Maallaqa qabdi saatii kanatti ID hojjechiifachuuf oliif gadi kaachaa jirti. Birrii dhabdeetu kan isheen birrii gaafatte kanaan dura ID sii hejjennaa jedhee harkaa fuudhee qaraamaa keessa ishee galche. Birrii 1,600 irratti lakkaa'e qaraamaan. Sana dhiistee karaa nama biraa jammarsiifattee achirraan xumurattee immoo maallaqni ishee hanqate. Sinigalee dhalli namaa tokko gaafa of ajjeesu waan godhu gaafa dhabu yaalee asiinis yaalee obseen karaa lama yaalte karaa duraatti daarii tarkatti diigame. Hiriyaa ishee ganamaa abbaa manaa ishee hiriyaa otoo hin taane abbaa manaa ishee kana kan diige eenyu hiriyootuma ishee. Warra ishee wajjin nyaatee dhuge warra ishee wajjin uffata tokko irraa walirraa baasee uffate istiidiyoo keessa dhaabatee waliin suuraa ka'eetu tidaarii mucaa kanaa bittinneesse kanaan duras. Sanarra darbaniiyyuu baay'ee ishee dararaa turan. Dhiistee deemte gaafa gamuuf. Jireenyuma kana hoon dhiiseef yoo maal ta'a jettee gaafa isaan qindeessanii akka mucaan duraa viidiyoo waraabee maal jedhee ishii dubartoota dhaabadhu jettee kadhattee dadhabde abbaa manaa ishee duras. Gaafa gamuuf harka ishee miila ishee duwwaa jireenya sana keessaa fudhattee baate. Bakka hani isheen hin godhiin hin jiru. Mucaa sana faana jiraachuudhaaf dhugaa dubbachuuf. Otoo of ajjeessi ta'ee otoo lubbuu ofiitti murteessite ta'e kaleessa gaafa maallaqa ishee mana namaa keessa teessee bittinneessitu sana. Gaafa mana ijaazaa isarraa kaffaltu sana gaafa isatti wajjin hin kuftu sana gaafa soof balleessiti gaafa soof hin balleessine mucaan kun sana hundumaa dabarte ID mataa ishee hojjechiifattee har'a gaafa nan hojjedha jettee baqqaan nan jabaadha jettee gaafa kaatu of ajjeesti jechuun hin danda'amu. Namni immoo kan of ajjeesu jaalala qofa irratti hundaa'ee of hin ajjeesu kana beekuu qabdan ijoolleen keenya. Yeroo baay'ee shamarran keenya gaafa of ajjeestu bakka isheen dhiiraaf ittee of ajjeestee dhiira sana jaallattee of ajjeesteettu. Namni sun akka isheen of ajjeestuuf hariiroo ta'uufii danda'a yaa. Garuummoo wanta tokko yaaltee gaafa dadhabde isa sanas gattee dhufte inni kunis ta'uufii gaafa didu akka ishiin marartu kan ishii godhu yoo ta'e maal gooti dubartiin murteessuu irratti maayikiroo sekondii keessatti murteessiti maayikiroo sekondii keessatti diigdi dubartiin. Senegalee rakkinni kamuu harkan kennachiisu garuu gaafa achi aarte mee amma gaafa aartan mana keessan keessa waan gootan beektu bilbila of harkaa qabdu kana lafatti daddarbatteen cabsitu waan cabu sitti hin fakkaatu saatii sanatti. Maaliif miira sana keessaa ba'uuf nama dhabisa duute mucaan kun. Hiriyoota isheetii nuti hiriyaata ishee dhadhanii sagalee ishii gaafa isheen kanaan dura ani yooni of ajjeese dhiiraa jedhee of hin ajjeesu jettee maal jette jedhanii too har'a sagalee ishee sana gadi baasanii namoota jajjaboo jiraas keessa. Ijoollee qaxaleetu jira. Mee itti siqaa mucaan kun jireenya isheetiin akkana jechaa jirti. Achi hiriyaan ishee kan amma sagalee ishee lakkistu kun saawudii teesseetu as Imaaraatii keessatti sagalee ishee gad lakkisti. Obseen garuu as keessaa hiriyoota baay'ee qabdi.
Namoonni isaan as keessa wajjin jiran ni jiru. Hiriyootumti isaanii tiimiidhumti isaan faana akkan taane ishee godhani kan nurraa fageesse mucaa kana mirir kan godhe tokko hiriyoota isheeti. Namnan an komadhu mucaa kanatti aansee mucaa kana kan nyaachise obsee kan nyaachise hiriyoota ishee dubaraati. Jaallattanis jibbitanis borus har'as nan dubbadha kan. Daandiirraa kan balleesse obsee nama nagaa ol jettee guyyaa tokko kan hin dubbanne mucaa kana nama hawwiin beetti kun malsii tokko nama jalan deebistu. Guyyaa tokko ani akkasi jettee arraba dabaa namatti hin dubbattu. Naman arrabsitu jireenya ishee keessatti. Arraba ishiirraa dhaga'een beeku ani. Keessa isheetti boossi yoo namatti mufatteeyyuu guyyaa 2-3 si baqatti isaan booda dhuftee saree jettee si arrabsiti. Amallee obsee akkasi. Nama wajjin fakkeessanii jiraachuu sana hin beektu. Kanatti ishee nyaatanii deebi'an. Hiriyoota qabdi eddenaa. Bira jiru. Wajjin ba'u, wajjin galu, wajjin nyaatu, wajjin dhugu. Gaafanni bilookii ishee godhu. Gaafanni haadhoo ko sitti haa tolu jedhee bilookii ishee godhu. Gaafa isheen mana keessa naannoftee boossu. Gaafa isheen burcuqqoo maqaa isaatiin hojjechiistee fuutee galtee gaafa akkasidhu mana keessatti hin kitgiggootee caccabsite jedhanii har'a oduu meeqa haasa'an kana maaliif qabanii teessisanii hin gorsine? Maallaqa dhabdee? ID kee fudhachuu barbaadde? Gadi taa'i. Nutu sii liqeeffata. Ijoollee baay'ee jira kunoo araarsaan fa'aa jiru. Biiftuun fa'aa jiru. Ijoollee baay'eetu jira. Sii liqeeffanna taa'i maaf ittiin hin jenneen? Akka hojiirraa dhufteen marartee imimmaan ija keessa harcaasa hamma fooqii sanatti ol baatu dhattee gaafa isheen hojiirraa dhuftu miira butamuutiin dhuftee baate jedhanii gaafa har'a haasa'an kana maa manatti hin cufiin tarii lubbuun ishee tarrafuu danda'a. Maa qabanii gatteessisanii bishaan mataa isheetti naqanii fi qabbaneeffadhumee maal taate maal rakkatte aayidiin kee hojjetamee sii ba'e qaraamaa keessan jirtu maallaqa 3,000 dhabde. Sirraa kaffala namni kana sirraa kaffalu hin dhibu. Yoo sirraa kaffalamuu dadhabe immoo namichuma sanaan ID originaalii qabadhuuti suuraa kaasii ergii fi ittiin haa hojjettu jedhanii maaf nama sanan tabaabbarreen. Kana hiriyyummaan keessan ijoollee dubaraatti kanan himaa jiru. Sinii gale kana hiriyyaa isin qabdanis dura sitti maan ture dubartiin duruu siin taane dubartumarraa fagaadhu jennaan ijoollee kana filattee faana marrarte. Dheengadda gaafa wajjin haasofnu mataasaa akka ishiin shaarjaa gadhiiste baatu gochaan ture nan dhufa naan jette. Ani eegaan ture hin dhufti bakka na bira. Inda'um shaanxaa kee fidii kootti uffata sin barbaachifne gatiiti shaanxaa qabdu shaanxaa guddaa tokkotti uffata naqadhu fidadhuuti na bira kaa'i kilaasiin koo tirfii lafa jira. Mana kiraa isin kaffaliiniiti hingiliffa hin dandeessa hojii asumarraan galii hojjedhu hin jedhin. Sinii gale jireenya kee duraatti deebi'ee jireen ishee gorsaa ture. Mucaan kun siif hin ta'u nama sii ta'uu miti nama ati wajjin jiraattu miti nama dubartii 3-4 ishee irratti haasofsiisu. Sinii gale siin ta'u irraa fagaadhu jennaan ani dhimma isaa hin qabu yabooni. Dhimma mucaa kana wajjin jiraachuu hin qabu garuu akka haqa biraa qabdu kan isheen dubbattu. Hinde maallaqa akkoo har'a dafqitee dadhabdee fi dabar diraama 15,000 dhiisiitii diraamni 5,000 birrii diraamni 500 si dhiba bar akkamitti akka birriin mana arabaa keessaa dhufu ni beektani. Namni tokko kana duras nyaatamee ammas diggaamee lammaffaa deebi'ee gaafa nyaatamu maaltu itti dhaga'ama. Naa hojjedhu jettee ID birrii 9,000 kaashitti kennite yoo qaraamaa keessa ishee galchuu maaltu ishiitti dhaga'ama. Gaafa kana hiriyoonni ishee gaafa isheen itti himattu dhaga'aa turani. Narraa fuudheera maallaqa harkaa qaba gaafa isheen jettu dhiisi jennee gorsinaa jedhu gaafa isheen maallaqa ishee itti kennitu gaafa isheen isa bira deemtu maaf qabaniin teessisne kalaas nuti si faana jiraachuu hin barbaannu eega mucaa kana filattatee mucuma kana faana ba'i jedhanii maa irraan fagaatiin jibbitee dhiistee deebiti gaafa san ishenu hiriyyaan akkasi gaafan du'e dhuftee anaa boossa otoo hin taane gaafan jiru qabii ganna teessisii na gorsi. Gaafa isheen maallaqa ishee fuutee asiif achi bittinsitu qabanii maa irraa naa liqeessimee maallaqa rakkadhe jedhanii maallaqa sanarraa liqeeffatanii maallaqa ishee hin keenyeef. Akkatti beenna hiriyyaa. Akkatti wal beeknas nuti hiriyoon kunoo biiftuun as keessa jirti. Sinii gale idaan namaa onurra jiraateeyyuu nutu walii kaffala jala deebi otoo hin beekiin walirraa kaffallee dhufne maallaqa baluu natu sii kaffalee nee rasiitii walitti ergina nuti. Garuu intala kana gorsuuf wanti ani hin godhin hin jiru. Booniin illee akkanuma itti dadhabde. Siin ta'onnee gorsaa ma turre mucaa kana gabaabumatti ilma biyya keenyaatiin anaaf ilma biyya kooti. Aniif inni godina tokkorra jira. Garuu akka inni hin taaneef akka inni ishii wajjin tidaarii hin godhanne akka inni yeroo isheetti haasa'u irra geenyaan mucaa kanarraa fagaadhu. Dhiisi wajjin hin jiraatiin siin baasu ittiin jechaa turre. Hiriyoota isheedha jettanii warri har'a sagalee ishee ji'a 5 ji'a 6 isheenoo akkasidha qullaa qabdi gaafa isheen gadi baate qabnee gorsine teessisne gaafa jettanii abbuunfaa jiru. Ijoollee baay'eetu jira. Sooyyeen jirti. Nama meeqatu jira. Namni ishiin itti dhiyaattuyyuu. Gurreenfaa jiranii. Waadaanfaa jiranii.
mucaa kana qabaa nuu gorsaa mucaa kanarraa cituu diddeetti mee itti siqaati rakkina ishee gaafadhaa jettanii otoo isheen lubbuun jirtu maaf alan dhoofneef gaafa isheen duute maal gochuu sagalee ishee gadi baaftan ani ganaan tokko kee suura kee baasee sirratti diraamaa hojjedhaani hiriyoota isheedha jettanii warri kaleessa qullaa fiigaa turtan hiriyoota isheedha jettanii warri kaleessa hamma ishiin namni aare waan godhuun beeku xiiqii mucaa duraaf jettee xiiqii keessa galtee waan isheen gochaa turte gaafa sana dura dhaabbannee dhaabadhochaa turre booniidhaan ani arrabsaan ture akka kotti uffatan taane gaafa isheen uffattuun uffatiin ittiin hin jedhan gaafa isheen asiif aayifoonii gaafa bite gaafa isheen jettu maxat godheen ishee arrabseen wallollee gaafa sana maal goota kana gaafan ittiin jedhu na lolte natti mufatte har'a garuu isheen lafa dhugaa jirtii natu dachee sobaarra taa'ee haasa'aa jiran gaafa sana eessa jirtan namni takkittiin isinii namni takkittiin hiriyyaa isheedha nuti hin jedhina hiriyyaan ishee isin hiriyyaa fakkeessitu akka ishiin marar jettee jireenya ishee duraa bittinneessite gara keessan dhufteyyuu har'ayyuu birbaata biyyoof akka taatu kan godhe isinidha dura dhaabbachuu diddan gorsuu diddan jajjabeessuu diddan gaafa isheen abdii kutattu itti sixxanii ofitti qabuu diddan maal paaspoortii ishee asii paaspoortiin otoo orjinaalli isin harka jiruu kaleessa sodaattanii nutoo hin sodaanna jettanii ganaa biyyatti ergamee maqaa isheedhaan daataa isheedhaan kaampaanii ishee fiderraan ganaa kooppii paaspoortii barbaadeetu argataa miti hin baasin eessa jira paaspoortiin isheen orjinaalli mana isheen galtu keessa otoo jiru hiriyyinnatiin keessan kaname eega paaspoortiin ishee dhufee odeeffannoo poolisiin fudhatee ka'ee booda paaspoortii gadi baastaniiti kan isin kennitan kana hiriyyinnatiin ana hiriyyaa koodha taanaan sifaanan du'a boolla ati lixxeen sifaana lixa hiriyyaadha taanaan hin rakkatta taanaan sifaanan rakkadha hin gaddita taanaan sifaanan gadda yoos ani hiriyyaa kee miti yoo an kana siin ta'ute hiriyyaa kee miti ani sini gale kanaafi ijoolleen shamarranii isheen deemteetti biyyoon itti salphatu lafatti qabne deebisnu hin qabnu dhugaan mucaa kanaa garuu haa ba'u yoo jettanii waan 99 haasa'u miti mucaan kun ashaaraan biyya kana keessatti akka nama qabu beeka harkaan qabee ishee darbachuu dhiisuu danda'a garuu akka isheen of ajjeestuuf haala gabaabaatiin sabab balaa isaatiin kan of ajjeeste balaa isaatiin of ajjeeste immoo gaafa jedhamu haqa biraa qabdi maallaquma qabdu sana deebistee naa liqeessi jennaan dhoowwate jimaata gaafa jimaataa bilookii godheetu kan isheen immoo achitti hidhattee akkana taate miidiyaa isa hundarraa bilookii ishee godheera bilookii na godhe jettee itti himattee nutti himattee boo'aa turte dhiisittiin jenna gaafa jedhan maallaqa sana barbaacha dhattee gaafa isheen achirraa of darbattu maa qabaniin teessisne kanaafi akka isheen of ajjeestuuf hariiroon jalqabaa isadha kana beeka kana jechuun immoo waan jaallattuuf isa dhabdeef of ajjeeste otoo hin taane haqa achii qabduufi kan isheen of ajjeeste ani kanuma jechuun barbaada biiftu waan itti dabaltu yoo jiraate itti dabali of eeggadhaa garuu shamarran keenya kun hiriyyaatti siniifaa ta'u hunda keessaniyyuu ani waa biraa dubbachuun barbaadu ishee rabbi jannataan ishee haa qananeessu waa meeqatu jira beektanii biyya kana keessa waan baranan hundubaa'ee keessatti taane sheexanniyyuu hin taane bara keessattuu kan biyya kanarree maqaa balleessa kan shamarran keenyarree guyyaa guyyaatti aarsaa kaffashiisaa jiru dhiirota keessaa dhiirota biyyatti dalagatan dhiirota haadhaaf abbaaf kabaja qaban miti dhiirota mana bunaa fi mana caatii jalaa namaa ta'an jedhanii sassaabamanii biyya kana keessa galan dhiirri tokko jirti gaafa shamarran tokko haala mijeessitee fi ilma oromooti borfaana guddadha ilma oromooti borfaana nama ta'a jettee daandiirraa kaastee fiddee kaleessa caatii qaamuu fi shiishaa xuuxuu fi mana bunaa jala sa'a 24 bare har'a gaafa jireenya akkasii keessa fiddee gashitu galanni ishee kana ta'a dhugaa sinitti maali shamarran danuu kan aarsaa ta'anii fi sababa dhiira duuriyyee kaleessa jireenyaan agarree har'a fidanii jireenya keessa gashan tokko jalqaba kan dhiironni akkasii ammayyuu shamarran danuu aarsaa sin kaffashiisuuf jiru dhiirri tokko jirti kanuma biyyatti haatiif abbaan siin toliin jedhanii wayin adaamaarraatii dhokattee harargetti galteetti wayin wallaggaarraatii buraayyuutti galteetti wayin shaashimanneerraa iddoo tokkotti dhiirota miliqanii magaala keessa asiif achi jiraachaa turan har'arree karaa jaalalaas walittaa dhufan karaa obbolummaas walittaa dhufanii biyya kana keessa galan gaafa biyya kana galan maal ta'uu seetan dhiironni akkasii bakka hundumtuu isaan biratti warqeedha namnillee isaan malee hin jiru jireenyirree isaan malee hin jiru bakkittii kaleessa ka'an sana dagatan bakkittii kaleessa keessaa bahanii dhufan sana dagatanii bara
Dhiirota akkasii ta'an shamarran keenya aarsaa kaffashiisaa jiru. Dhiirri biyyattuu adaba qabu, biyyattiyyuu haadhaaf abbaasaaf kabaja qabu, har'arri kabajatee jireenya isaa jiraachaa jira bar. Dhiira meeqatu dafqasaa xip godhee kaampaanii keessa dalagatee jiraachaa jira bar. Dhugaasinitti lammaffaa immoo warra hiriyaa ta'e hiriyaa isa kam? Hiriyaa isa keessattuu hiriyaa shamarranii isa kam? Hiriyaa ammati biraa mana faana teessee nyaattee kaatee amma kophee miila kee hidhattee gadi baatutti hiriyaa si hamatu moo? Hiriyaa milkaa'ina kee tokko yoo argee sa'a 24 guutuu mataan isa dhodha'u moo? Kana hiriyaa argaa hin jirru hiriyoota baay'ee miidhuma kanarratti. Kan bultoo keessan diigaa jirurre hiriyootuma kaleessa hiriyaa kiyya jedhanii walitti matan miti. Kan bultoo ijoollee baay'ee balleessu hiriyaama walii miti. Argaa jirra bar. Nam tokko abbaa warraati yoo jettee shamarran tokko poostii goote shamarran 10 taatee jala deemtee bultoo walii diigaa jirtu argaa hin jirru. Fakkeenyaaf amma milkoo kana nan beeka. Maal wal gochaa jiru isaanumti mataan isaanii hiriyoonni isaanii miidiyaa kanarra. Har'a akka saree maraattee jireenya walii jala deemaa waggal gaggala gashaa wal meeqa wal godhu. Boroo otoo waa tokko taate isaanitti istoorii wal godhata bar. Intala biyya kiyya hiriyaa tiyya ture sagalee isheen bira jira gaafa mucittiin kun nan rakkadhe. Kanatu na qaqqabe gaafa jettu maa sappoortiin godhi. Inni aayidii hojjechiisuufis inni har'a sagalee ol baastanii waan gootan kun maa birrii 1,000 2,000 kennitanii fi jabaadhu ansi wajjin jira maan jedhin gaaficha. Har'a fooloo fi hiriyaa kiyya turtella. Hiriyaan du'aa gadi faayidaa hin qabdan yeroo lubbuun jirtu gaafa shamarran tokko kanan na qaqqabe kanadha jira jettee sitti mattu furmaata gochuufiidha malee yoo iddootti rakkattan irree bira yaadaatiin dhaabattanii kana godhi kun si baasa jechuudha malee erga nam tokko lubbuun darbe hiriyaatiyya la kun ana biratti hiriyaa miti diinatiyya namni jiraa kiyyatti naan taane anaaf hiriyaatiyya miti diinatiyya dhugaartu sinitti. Hiriyoomni gaafa namni du'ee fi gaafa namni dhukkubsate suura namaa laxxafatanii miidiyaa irratti bahuu miti ba. Keessaan sappoortii wal gochuu, walii dhaggeeffachuu, gaafa nam tokko kanan ta'e jedhan maal taate jechuu. Isheen har'a hiriyaa ishee yoo lolte ati akka isaan lolaniira waan beektuuf hiriyaa ishee jala deebitee faana odeessuu miti ba. Dhalaan baay'een akkasitu jira. Yoo isheen abbaa warraa faana wal lolte akka isheen wal lolte waan jirtaniif lubbuutti dhirsa namaa jala deemte qooshaashaa ziffaa caame. Dhirsa namaa malee dhiirri biraarree kan dhiira isinitti hin fakkaanne dargaggeessi meeqa laaxxeen otoo jiru koomentii fi dhirsa namaa jala kaattuu kan fedhattee deemtu shamarran meeqa jira bara. Otoo bultoo qabaachuusaa beektu. Otoo abbaa warraa namaa ta'uusaa beektu. Dhalaa akkasiifaatu jira. Keessattuu shamarran keenya hanga dandeessanitti uf eeggadha. Rabbiitiin malee hiriyaadha jettanii keessattuu dhalaa irratti uf hangatiina. Ilma dhiiraa tokko immoo jaalladhu kabaji irratti haraman dalagiin gaafa inni garuu daangaan darbin dhaabadhu. Isallee miidhi ufillee miidhi dhaabadhu ilaali ani eenyu ufiif jiraadhu. Yoo ufiif jiraatte namaaf jiraatta bar. Yoo ufiif taate namaaf taata bor. Fakkeenyaaf booniin duute ji'a lama haadha ishee miskiintittii sanatu gatii bunaa jettee gatii waa tokko godhatta jettee itti hir'ate malee jooniitti waan hir'ateen jiru fooloon isaa dabalee fi beekamtii ittuu argate har'arree kunoo isheen duutee ji'a lamatti deebi'ee tikkeettii muraa jira. Har'arree hojii isaarra jira. Kanuma du'etu bada. Kan umurii isaanii guutuu sinitti keessi isaanii gubachaa hafu haadha kee abbaa keef obbolaa faana dhalatte qofa. Isaan ala inni kaan soba. Otooti ji'a sadii. Dhiifama waliin gaaffiin isinirraa qaba. Mucaan kun maal hojjeta? Mucaan jaalalleen ishii kun Dubaay keessatti hojiin isaa maalidha? Maal dhiironni Dubaay koo dallaaladha hojiin isaanii waan biraan qabani. Dallaaladha. Dallaaladha mee warri achi jirtan himaa mucaan kun maal hojjeta biyya Dubaay keessatti? Dallaa ijoollee biyyaa fida ijoollee dhiirotaa fa'aa biyyarraa fida. Koomenti godhaa.
Ijoolleen nama dura biyyarraa fidee rakkisaa ture jechuudha jiran. Okay, amma sirriitti dhaggeeffadha. Dheengadda poolisiin Itoophiyaa kan federaalaa ibsa baasee jira jechaadha. Namoota dallaala jedhanii tooyi ijoollee biyya san geessanii too balaa akkasii irraan gahan odeeffannoo nuu kennaadha kotta peejii keenya jalatti bilbilallee teechisanii jiru. Tani federaala